suuraa qulqullina hin qabne qulqullina suuraa saniidha akka ajaa'ibaa kanatti isiniif dabaluu wantoonni isin barsa kennu haala masirratti agartan kanaan. Egaa daawwattoon kiyyaa suuraa qulqullina hin qabne tokko yoo bilbila keessan keessaa qabaatan suuraa ture fa'aa jechuudha. Haala salphaa ta'een aappii kana fayyadamuudhaan qulqullina suuraa saniidha akka ajaa'ibaa kanatti haala bareedaa amma asirratti agartan kanaan dabalachuu dandeessan. Egaa daawwattoon kiyyaa waan kana kan baay'een argeetti faatu viidiyoo kan laakshee gochuun nafaa tura hordofa. Aappii kana gad uffachuudhaaf as Google Chrome keessan galtanii achi booda bakka sarchii kana tokkoof kilikni gootu achi booda bakka sarchii kanarratti michuu joobis jettanii barreessitanii michuu joobis achi booda michuu joobis kan jiru irratti ni baasara tura tokkoof kilikni gootu ammallee asirratti michuu joobis.com hajuu hara tura tokkoof kilikni gootu ammallee haala kanaan sitti fidaa asirratti ta'e kuun sarchii kana tura tokkoof kilikni gootu bakka sarchii kanarratti qubee yaa barreessitan achi booda sarchii fuulduraa kanatti kilik gootu sarchii gootu achi booda haala kanaan suuraa kana fidaa suuraa kana tura tokkoof kilikni gootu achi booda aappii gad buufachuudhaaf sirra loltaa gad deemtu oltaa mudeemtu namoota achi booda dhumarratti qalamni diimaan kan barraa yaappii astu qaa buufadhaa akka jalatti daawulooduu kan jirtutti daawuloodii tan sottaniiti aappii kana bilbila keessatti gad buufattanii hayyee daawwatan kiyya aappii gad buufattanii yeroo galtan aappiin kana haala kanaan isin banama as jalatti inhaas kan jiru tokko tokkoof kilikni gootu achi booda galarii bilbila keessanii keessin gaashee jechuudha suuraa qulqullina isaadha dabalachuu barbaadan irratti yeroo tokkoof kilikni gootanii achi booda ammallee inhaas kan jiru tokkoof kilikni gootu hayyee daawwatan kiyya achi booda kan haala kanaan isin fita jechuudha yoo harka bitatti haala kanaan buutan jechuudha haala kanaan isiniif qulqulleessa jechuudha yoo mirgatti buutan jechuudha kuni kan duraan ture jechuudha isin egalee kun amma duraan akkatti qulqullina hin qabu jechuudha haala kanaan bitatti yoo bunne immoo haala kanaan kun qulqullina isaadha akkuma sirriitti margaartan sirriitti qulqulleessee jira jechuudha seefii godhachuudhaaf ammoo xiyyeeffannaa gara kanarratti kilik gootanii galarii bilbila keessanii keessatti seef godhachuu dandeessan haala kanaan suuraa ture fa'aa suuraa qulqullina hin qabne qulqullina isaadha dabalachuu dandeessan.